አያልፍም የለ ሁሉም አለፈ የደበዘዘው ደምቆ ተጻፈ። ተስፋለንና ድሕሪ ከቢድ ፀገም ምቾት እዩ። Dubartiin yoo Rabbi tokko ta'uu ragaa baate, in sallati khamsahaa wa in saamati shahrahaa wa in axaa'ati amra zawjahaa tadkhulu ljannata bisalaam. Wama haganaa kanaan jannata seentan. Dhiira ammoo waa torbaan jannata seenti jedhe, dubartii ammoo waa afur qofaan. Rabbi tokko ta'uu yoo ragaa baate, salaata shanan yoo qadaa godhuu baatte, waggaa keessaa ji'a takka soomuu yoo dhiisuu didde, yoo abbaa manaa qabaatteef, Rabbi sii haa kennu saaliha wayii ka si malee ta biraa ol jedhee hin laalle wayii, luflufii fi laffaa dhooftuu Rabbi sirraa haa qabu. Ta uduu gandarra deemtu surreen duubaan irraa bu'e Rabbi sirraa haa qabu. Ka akka laabiraatoorii ka dhufe maraanuu tiyya jedhu Rabbi sirraa haa qabu. Kiyya tiyya naa geette ta siin jedhe. Ta akkasii Rabbiin sitti haa qabu inshaa Allah. Abbaa manaa isintu heerumsiise moo aniin abbaatuu quba hin qabu. Shafaafoch. Birdilibsii isiin ufii na uwwifte malee yoom gabbara nyaadheera. Kanumaan kaattanii gurgurtanii gabbara uffattanii jirtanii, yoo uffadhe hoo isin na uwwise. Ol kaayeen laalaara uffadhu yoo akkanan laalaara. Gaaf Kanaadaa deemullee fudhee deemadhaa jedhe. Inshaallah Rabbiin isiniin haa ga'u baabaa. La hattu. Tokkotu beektaasi Rabbiin ittiin kadhatina, natu Rabbiin kadheera akka tiyya taatu jedha Jibriiliin tokko na bira. Gara inni itti si argeeru moo jedhe. An silaa si gurgura, silaa si gurgura, ati hojii kushiinaa mara beekta, booda mucayyoo na harkaa busheessee jettaanis. Laa baalamoyaadha, wallahi hin dandeettu, dhiisa akka badaa harki isaa urgaa'e ajaa'ibatti. Dhiira kushi dhiira Baalamuyaan bareedaa barbaada waan rakkoo qaba. Anu nyaachifadha, rakkinni hin jiru. Akkasii wanni takka ta barbaadu an amma maal inni hadharraa qabee waan Rabbi duraa irra na kaayeen, salaata waajibaa waan Rabbi fayyaa naa kenne, waan mataan kiyya uf na wallaalini, salaata waajibaa ni salaata jettee akka irra jabaattu, salaatuma qofa, waan biraatis waan biraatu hin balleessitu, akka taphattu hin beeka hedduun namaa. Minaalbaata namni isin beenne, namni isin hin beenne waan ta'aattan kana maraa wama dhugaan ta'aattan se'a. Ribshaa isin gootan kana namni hin beeku, ani hin beeka ribshaa keessan, isinin dura araadaa turellee. Saniif dubbiin na jabaachuu didde. Maali gurbaa? Rabbashin, billah aleek rabbashin. Astaghfirullah ilaal. Soddaa qashqaashaan ta'in kanan sidhaa. Si qachisaamatti hin laalini. Deeb, lookoo sii kenna. Lookoo sii kenna, deeb. Hin jarjarin jedhaani. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saniif insha Allahu ani waan biraatii miti, namni gaafa salaata salaate, salaanni kun bu'aa afur qaba. Tokkoffaa, raahatul qalb, nagaa argata qalbiin kan ka'e sa'aatii masgajaa irra teette san salaataaf masgajaa laay taagashii je, Rabbi rahmata isaa haa godhu Muhammad Awwal Salah. Lammaffaa, inna salaata tanahaa anil fahshaa'i wal munkar, wama munkara ta'e hunda, wama Rabbi jibbe hunda irraa nama dhoogga salaan. Sadaffaa, salaanni ammallee jaalala Rabbii sii fida. Afraffaa, salaanni manguddummaa jidduu keetiif jidduu Rabbiiti. Shanaffaa, salaanni barakatun, barakaa sii taati. Ati badimarrallee yoo jiraatte, yoo salaataa jiraatte, Rabbiin nagaa ta'aa deemta malee badaan deemta. Namni gaafa salaate. Gaafa salaataaf dhaabate Rabbiin rabbummaa isaa itti amaneera. Rabbiin illee gabricha san ni jaalata jechuudha. Kanaaf yoo qarallee ijoollummaa taate amma ijoollummaan kutteetti. Yoo qarallee nafsiyaan nu sobaa jiraatte amma nama guddummaan dhufteetti. Uduma taphattu akka sirna qabdullee si beenna, si jaalanna nu. Waan biraatiif sin jaalannu, sirna qabda. Sirnan duutu, saba keen jaalatta, bakka sirnyaatiin dhabamtu. Taan ammoo ijoollummaanillee asuu jirti, saahibbanillee asuu jirti. Saahibni kunillee qooda namarraa qabaa waan kanniin eenyu si jedha. Ana ammoo amma saahibban kee biraallee saahiba keenna ta'illee siin hin jedhu. Qarayiifillee sin rakkisu. Sheekallee ta'iifillee sin waamu. Uffata karaa alhamdulillah haga hadhaasii uffata badaa uffattu si argee hin beeku. Yoo tasa giddu haasaa badde malee uffata illee baddee hin beektu. Adeemsa baddee hin beektu. Namoonni ammoo wanni xooraa ta'ellee waraabanii gadi dhiisaniif haasaa tan ta'e tanatu nama mi'aaya. Haasaa barta haasaa nama haasofni isaa mi'aawu jira. Nama haasofni isaa namatti hin tolle jira. Kanaaf aniifatti illee ol kaanee salaata kana yoo Rabbi jedhe hin dhiisu jette addarraa salaata kan kee. Sa'aatiin salaataa yoo ga'e salaatee dhufa bakka. Haati warri TikTokii illee baratu salaataa jira. Faateen haati faateen salaataa jirti sa'aatii kana. Akkas. Kana barbaada sirraa inshaallah. Deebiin tanteeti. Achumallee kiyyallee na jalaan dagatiin ka ilmoo qabu sanii hin barbaadu. San bakki dheechisu hin jiru, ka ilmoo hin qabneef ta'a. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Haya jaalatti salaata salaataaf na jedhaman salaata barqasaa godheen beeku bar. Ima salaattaa bar. Ati salaata. Ani salaattu jedhaan jiru. Ani khayrii ati qabdu namni sirraa hin beeku. Gara laafummaa keellee namni sirraa hin beeku. Namni miidiyaa irras si beeku. Namni lafas si argee fi namni miidiyaa irras si arge garaagarummaa ati qabdu hin beeku. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أو دبلي دبلي شو أحمد أمين. دبلي سكر بنتو. سكر بنتو. الصلاة قفامته إيسو نمو إن شاء الله. دعاء لنا قدا. دعاء نمني 525 تكونوا. Jala kana taa'ee haga jaalala kan kee kasii qaban ibsataaran. Dhugaa jettanii ni jaarani. Alaikum salaam wa rahmatullah. Saniif salaatatti jabaadha. Rabbi si waliin haa jiraatu. Ati tunnoo mallee teenna taatu salaata waajibaati. Anammallee sunnaa feetu salaati feetu dhiisi. Salaatuma waajibaa ka Rabbiin ilma namaa irra kaa'e kana yoo akka Rabbi jedheen salaanne wanni marti nuu laafti. Mee tanuma keessa bakka jiru illee si mul'isuuf iyyuu eessa taa'ee akka si kaasaa osoo argite. Arga. San insha Allahu jazakumullahu khairan mana quraanaa keessa si jiraarra barakaa argatta, wamara Rabbi sirraa jaalata. Salaata tante haa baratani. Sa'aatii kana haati faatee beedun taphattu. Sa'aatii kana haadha faateetitti hin ergatina, haa baratamu bakka. Maali jennaan namni gariin arrabaa beekamee. Alo. Gaman dhagama. Kana haati faatee anadharraa hin salaataa, salaata shanan san jaaladhee lamuu qadaan godhuu jettee namni as jiru muluun Rabbi irra si haa jabeessee du'aa isii kadhata. Tokkoffaa haadha abbaa kee jaalattaati, maatii kee jaalattaa, yoo waa wanni asi jaaladhuuf waan maatii kan keetii yoo yaadattuun bootta yoo maraati. Miti. Dhugaadha. Maatii kan keetii Rabbiin du'aa'ii ati gootuuf du'aa'ii ati irraa deeffattu Rabbi si haa awwaatuun barbaadaami. Ni barbaada. Namni isin haadha faa ijoollee waan ofii qofaa miti, warri as jala jirtan hundi keessanuu, namni abbaan keessan akiraa jiru, namni haati keessan akiraa jiru hundi keessanuu, namni Rabbi du'aa'ii naa haa awwaatu jettan salaata. Nama salaanne irraa Rabbi du'aa'ii hin awwaatu. Salaatuma keessan hin dhiisinaa. Yookaan abbammaan fedhe oon fedhe isinii kadhatu isinillee kadhattan. Wamaa du'aa'ul kaafiriina illaa fi dalaal jaa Rabbiin. Kanaaf insha Allah maatii keetiillee akka Rabbiin du'aa'ii sii awwaatu, atillee wama kadhatte hundaa Rabbiin akka sii awwaatu, hadharraa salaanni kiyya insha Allah anarratti jazaakumullahu kheyran onnee tantee keessa iimaanaan chaappaa iimaanaatiin si haa dhooftu malaayikaan gaarii. Mee maal jetta ati maama? Ni gaa ni gaa maamaa tiyya kiyuunii tiyyan gaa. Eh? As deebi maal sodaatte? Ani ishi jedhe bar dura bar amma beektanii ustaaz maali oma fedhallee yoo ta'e jedhe amma asiin dura jechuudha yeroo koyati jiru tokko jechuudha abu saba abu mu'aaz jechuudha akkanuma na bira seenanii haasayanii isaanuma xiqqoo xiqqoo wayii haasayanii tumaan haasama wannoo kana waa'ee miidiyaa kanarratti akkaataa fayyadamiinsa miidiyaa kana dubbataniitiin bayan namni jechuudha achumaa fuudhaniitiin baga Rabbiin si sallamsiise Abu Mu'aaz si sallamsiisee ture Abu Mu'aaz maal si godhee ture ammallee osoo yookaan wanna jedheeti hin jiraa miti Sheekh Riyaadituyyuu salaata Rabbiituyyuu akka salaattu kadhatee akka maal taatu kadhatee waa hedduu haasaya ilmi namaa jechuudha. Ana alhamdulillah zariin tiyya wallahi abba torbatti jechuudha maybe anatu yoo asirran na argitan kana isinitti wanna jechuu danda'a malee zariin tiyya abba torbatti musliima jechuudha gara haadhaatiinis gara abbaatiinis alhamdulillah. An hundee si beeka yaadachiisa malee shahaadaa miti. Yaadachiisa anaa yaadachiisani kana beeka. Rabbiin wadhakkir gaafa jedhe wadhakkiriin bar nama ulamaa atittuu da'awaa godhuun hin jira. Kana namoota asiin dhagaye asiin dabarsi maal waa guddaa dabarsitee taamin beektaa bar. Gaafa si ori'anuu kophaa hankee jala teettee ofirraa dachaafattee mi. Kuni miidiyaa irrattuma fedhan jedhanii garuu asii ariifatillee bar miidiyaa irra turre argine amma waa'ee miidiyaa. Yeroo awwala abshadhaa ture amma bari'an. Kanatti illee bikku waan fedhanaa jedhaa oolan. Homa fedhan barreessan. Homa fedhan jedhan. Homa fedhan gadhiisan. Yoo tanaa waraabaa jiran haa waraabanii gadhiisan. Abbaan fedhe homa fedhe haa jedhu. Atu beektaa nuti beennaa rabbal aalamiin ni gubbaa si beekaa namaa bakka hin kennin. Sii galee maamaati. Dhugaa keessan Ati salaatti amaanaadha. Lamuu dhiisin insha Allah. Tanuu bichaa si kadha. Jazakumullahu khairan. Rabbi si haa guddisu. Galmaanillee si haa ga'u. Waan ati hunda Rabbi si haa guutu. Duniyaa fi akiraa ta'e keessa Rabbi barakaa si haa kaa'u. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nama sirraa deeme Rabbi jannataan si haa yaadatu. Rabbi ganda firdawsaa si haa kaa'u. Sillee bakka hajamteen Rabbi dafee si haa ga'u. Uduma ati yaadatin osoma karaa kamiin naa ta'e illee ati hin argin simaa dhumatee guyyama tokkocha badhaatee bakka hajamteen baatee muraadni kan keessii guutamee Rabbiin nu haa dhageessisu insha Allah. Ammaan booda oduun turin seenaan haati faatee geemii taphattii haati faatee asirra ooltii hin sirbitii osoo hin taane ilmaan guddisaa ta'anii ilmaan bubudhaa akka keetii kana qabattee mee du'aa naa godhaafii jettee dhufte. Jaarsa dhiitan hin kufne wayii ka Rabbiin sodaatu. Ka akka kunoo Jibriilii kiyyaa kana Rabbi sii haa kennu insha Allah. Muraada keessan Rabbi haa ga'u. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati nuullee jettanii Maal Hamzaan dagattanii ustaaz? Hamzaa hoo eessa dagattanii? Maal jettaa? Hamzaa maa dagattanii jedhaa? Haa dhufee deeffatuma. Shukran. Bismillahi muraada keessan Rabbi haa ga'u. Hamzaallee waan inni yaade Rabbi naa haa guutu. Fatihaati atillee waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Duniyaa fi akiraa ta'e keessa Rabbi barakaa sii haa kaa'u. Waan ati hawwite mara Rabbi sii haa guutu. Hunda keessanuu obboleeyyan kiyya warra jala kana wal geettaniittan warra mucayyoo tiyya bira jirtan mara keessanuu bismillahi irrahmaani irrahiim. Rabbiin yaadaa muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Rabbi nuu haa awwaatu. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم اغفر لوالدينا اللهم ووالد والدينا يا ربي haawwota teennaa nu araarami. Haadha haawwota teennaatii nu araarami. Yaa Rabbi abboota keennaa nu araarami. Abbaa abboota keennaati yaa Rabbi nu araarami. Yaa Rabbi obboleeyyan keennaa nu araarami. Rabbii kiyya si kadhe dhiiga namaa ka duwwaa ta'u kana yaa Rabbi biyya hunda keessattuu nagaa nuu godhi. Yaa Rabbi warra masjida nurraa diigaaru kana adaba itti kenni. Isaanuu waliin buusii nurraa dhaabi Rabbii kiyya. Muraada keessan Rabbi haa ga'u. Du'a Wallaggatti namni du'u, Wallotti namni du'u, Gujin namni du'u, Arsin namni du'u, Shawan namni du'u, Booranan namni du'u, Harargen namni du'u. Bismillahir Rahmanir Rahim Rabbi nu dhageessisin. Guutuu Islaamaa keessatti. Du'a namni du'u Rabbi nun dhageessin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Yaa Rabbi nuu laaffisi. Nuu awwaattee waan sii jenne mara awwaattaa nu kabajjitaa Rabbi si haa kabajju. Ulfaadhu mucatti. Rabbi galmaan si haa gahu. Ol si haa laaltu duniyaan guutuu akkana ol si haa laaltu bismillah. Akkanatti ol si haa laaltu. Ni salaata Rabbii kiyya har'a irraa salaata qadaan godhu jette. Wama ati hawwite hunda Rabbi sirraa hin dhooggatini. وصلى اللهم وسلم على نبينا وشفيعنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amiin amiin ustaaza kiyya galatoomaa baabaa kiyya naa ulfaadhaa naa jiraadhaa urmii naa dheeradhaa. الله خيرا بارك الله فيك. Naa barakadhaa bakka jirtanitti. Yooniti yanaa ulfaadhu galatoomi muraada kee Rabbi sii haa guutu. Ayyee nagaan naa jedhaa hundi keessanuu. Aayaa ishi baabaa kiyya naa jiraadhaa ishi. እንዴት ነሽ? አለሽ እንዴ? አለሁኝ የኔ ቆንጆ። ገና እየገባሁ ነው። እንደምን ነሽ? ደህና ነኝ አደፋጤ። ደህና ነሽ? አለን አልሐምዱሊላህ። ጉርቦይን ነገርኩት እኮ። ምን አለ? እኔም በጣም ነው መወዳት ምናምን አለ። ያው መቼስ አንቺ አስሊ ነው ባልሽ ማንኛቸው ናቸው? እኔ እንጃ። የአስሊ ሚስት ናት ምናምን አለኝ። የአስሊ ሚስት እኔ እንጃ የማን ሚስት እንደሆነች አላውቅም፣ ብቻ እንደዛ አለኝ። No የአስሊ ሚስትማ ሌላ ነች፣ አውቃታለሁኝ። እና የትኛው ነው እኔ እንጃ ጠየቁኝ። ብቻ የትኛው ነው ባሏ ምናምን አሉ። ኧረ እኔ ባል የለኝም እኮ ምን ሆነሽ አንቺ? ብዙ ሰው ነው የጠየቀኝ። እኔ ማንኛቸው ነው ባሏ ማለት የትኛውን ማን ነው ባሏ፣ ግን ባል አላት ምናምን አሉ። حبيبتي ያኔ እኔ ባል የለኝማ single ነኝ እኮ ባል ካለ ለምን ባል ይፈልጋል? እኔ እኮ ወንድ አይደለም ሴት ነኝ። በቃ እሺ ነግሬዋለሁኝ፣ ይደውልልሻል። ቁጥርሽን ላኪልኝ እኮ ደውላትና ንገራት። እሱ የት ነው የምኖረው? ምን አውቃለሁ እንጃ የት እንደሚኖር ለምን አታውቅም? አልነገረኝም የት እንደሚኖር። እንትን ውሸት ነው የምታወሪው፣ ውሸት ይመስላል። ለምን አታውቅም? ማለት የት እንደሚኖር አላውቅም፣ ግን ነግሬዋለሁ። አንቺ ደውለሽ ጠይቀሽ እሱ የት ምኖር ለምን አታውቅም? አያልፍም የለህ ሁሉም አለፈ የደበዘዘው ደምቆ ተጻፈ ተስፋለንና ድሕሪ ከቢድ ጸገም።